Harkafni akkam jirtan daawwattoota himannoo duusaa kanaatiin isinitti himaan Muhammad Siraaji. Ministeerri muummee Abiy Ahmed badhaasa Noobeelii nagaa kan bara 2019 badhaafaman. Ministeerri muummee kun badhaasa kana kan argatan gama nageenyaa fi michummaa addunyaatiin hojii hojjetanii ni jaame. Keessattuu Itoophiyaa fi Eritiriyaa walitti araarsuun badhaasa kana kan akka argatan qooda olaanaa taphachuutu himame. Biyya keessaa fi alaa ergaan baga gammadanii ministeera muummee kanaaf dabraati jira. Gareen magaalaa Finfinneetti hiriira seeraan alaa yaamaa jiru hokkara uumuuf qophaa'aa jiru ragaa qabatamaan agarree jaan qeerroon magaalaa Finfinnee. Qeerroon wanti godhamaa jiru hiriira nagayaati miti magaalaa Finfinnee jiddugala hokkaraa godhuuf karoorfameeti jaanii jiran. Mootummaan hatattamaan seera kabachiisuu qabaa jaan. Magaalaa Finfinnee handhuura Oromiyaa irratti jibbiinsa sabaatiin hokkaraa akka kanaatiif of qopheessuun waan hin yaadamne jaanii jiran. Jijjiirama qeerroon dhiigaan fidee butanii walqixxummaa sabootaa fi sablammootaa suuf yaaliin godhamu ummata Oromoo biratti fudhatama hin qabu jaanii jiranii yaadni isaanii kunaati. Ibsa jennoo taasisan danda'e kennuudhaaf dargaggoota eenyummaa isaanii hin beekamne naannoo Faransaay fidee dargaggoon kun naannoo 150 ol ta'u isaan kun immoo sibiila waraanaa kan sagalee hin qabne qabatanii namoota naannoo sana jiranitti dhiibbaa uumuudhaaf kan isaan dhufanii. Maaf Oromoon aangoo qabataadha malee mirgi isaan dhabanis tokkos hin jiru. Oromoonis wanni argoo argate hin jiru. Wanni badaa akkas fuuldura deemamee Oromoon tan kan argatame jedhamee ifaan ifa deemaa jiru hin jiru. Nuti ijoollee abbaa gadaatii walqixxummaatti amanna. Biyya immoo kan keenya qe'ee keenya irratti immoo isaan kabajnee jiraanna. Nu kabajni keenya kun garuu kadhaatti fakkaate sodaatti fakkaate qe'ee abbaa qabu irratti qe'ee Finfinnee uummanni Oromoo dargaggoonni 5,000 ol sababa Finfinneetiin itti wareegaman. Har'a obsa nuu kennaannaan hooggantoota haaromsaatii obsa kennanii fi har'a immoo qaamni hin beekamne qaamni jibbinsa uummata Oromoo irraa qabu Finfinnumaan dhuura Oromiyaa irratti dhufee ibsan kennaan Finfinnee bulchaa Finfinnee baalaa daraa ta'ee gaafa dhufu. Warreen immoo meeshaadhaan qabaman ammas namni sadi qabameera billaadhaan. Warri billaa baatanii deeman namoonni sadi qabamaniiru isa waaqa galannaa ga'uuti ammas guutumaan guutuutti mootummaan gabbee ibsa kennuu qaba. Dhimma kanarratti ibsa Komishinii Poolisii Bulchiinsa magaalaa Finfinnee akkuma arganneen isiniif dhiyeessina. Qaama maqaa hiriiraa ji'uun sirna gabroonfataa dur leellisuun magaalaa Finfinnee keessatti hokkara uumuuf deemu cimsinee morminaa ja'an qeerroowwan godinaalee Oromiyaa garagara. Qeerroon waajjira OMN dhufuun yaada isaanii kanneen qeerroon jijjiirama wareegama qaaliin fide qaama buutuuf yaaluu callisee hin laaluu ja'anii jiranii yaada isaanii Shamsiyaana Shuutu qindeesse. Haalli yeroo ammaa deemu jiru haala akkaan fokkisaa ta'ee fi kan keessattuu wanni magaalaa Finfinnee keessatti adeemuu fi akkasuma warroota sirna dabre hordofanii fi akkasumas jaalattoota sirna durii hordofuu barbaadan warra amantii takkaa saba tokko hordofanii olaantummaa saba tokko kabachiisuu barbaadan adeemsi isaan deemu jiran adeemsa gadhee fi kan sablammoonni itti bahanii balaaleffachuu qabanii jedheeti yaada. Waan yeroo duraa keessa darbine ni beekna irraanfachuu hin qabnu adda ifatte waan baaneef jechuudha. Ifni kun ka dhufe lafee wareegamtootaa fi akkasumas dhiiga ilmaan Oromoo fi qeerroo Oromootiin sirna gabroonfataa durii san deebisuuf warri harkadhaa yoo jiraate akka dhaamsatti warri isaanii waan isaaniif himuu barbaadu akka qeerroo Oromootitti sirnu sun inuma hin deebine. Dukkanni sun dabreera barri bara ifaati. Biyya yookaan sabni tokko ijaaree asiin ga'e osoo hin taane biyya sabaaf sablammoonni 88 ijaaranii asiin ga'anidha. Jijjiirama har'a isaan irra dhiichisan kana lubbuu akaakayyoolee abaabayyoollee teenya irra gabbarree lubbuu jaallan osoo haati qoraan baadhattee barsiisuu jirtu obboleewwan keenya yuunivarsiitii garagara qabsoo saba kanaatiif yookaan gaafii saba kanaatiif jedhaniiti if kennanii wareeganiini kiiloo 4 seenne. Saniif mootummaan adeemsa amma deemu jiru keessattuu warnoota sirna dabre kana hordofuu yookaan deebisuu barbaadan kana akka nurraa dhaabsisuu gaafachuu barbaanna. Osoo murtii gama qeerrootiin murtii mataa keenyaatti hin deemne akka waan kana dhaabsisuun mootummaa gaafachuun barbaada. Gareen saatanaa hojjaamu kan magaalaa Dirree Dhawaa Shoror keessa jiru leellistoota sirna dur warreen jijjiirama dhiigaan dhufe gufachiisuuf carraaqaa jiru jaame. Jiraattonni kunneen humni hora bittinneessaa magaalaa Dirree Dhawaa addatti uummata Oromoo miidhaa akka jiru simanii jirani.
mootummaan rakkoo magaalaa Dirree Dhawaa furuu akka qabus gaafatanii jiranii Udimuusaa gabaasa dabalataa qaba. Gareen Saatanaaw jedhamuufim magaalaa Dirree Dhawaa jeeqaa jiru leellistoota sirna durii jijjiirama dhiigaan dhufe gufachiisuu barbaaduufim tuuta saba Amaaraa bakka bu'uu hin dandeenye jedhan jiraattonni magaalaa Dirree Dhawaa Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiif yaada isaanii kennan. Jijjiirama amma dhufe kana warra fudhachuuf dadhabuun fakkaata warri magaalaa tana shoorar keessa jiru. Nuti mootummaa jettan malee mootummaan asitti isin qaxxartanii biyya eeguu jirtu hin jirtu. Warrummaan rabshaan kaasu jiru isaanuma. Uummata federaala jaaniin kan kajoollee teenya tumuu jiru, kajoollee teenya hidhuu jiru, horii namaa saamuu jiru isaan. Jijjiiramni amma dhufe kun Oromoo bichaaf hin dhufne. Jijjiiramni amma dhufe kun sabaa sablammoota hundaaf dhufe. Jijjiirama kana nuuf fudhachuu dadhaban isaan. Nuti firraa dhorkuu dadhabneeti miti. Walumaa galatti ilaalchi isaanii ilaalcha hin taane ilaalcha boodatti hafaadha ilaalcha dura afaan takka amantii takka biyya sabaa fi sablammoonni hedduun keessa jiran kana afaan takka amantii takka godhuun yeroo ammaa kana keessatti hin danda'amu ilaalchi isaanii ilaalcha boodatti hafaa waan ta'eef ganaafillee galman goofiin jaan. Ilaalcha uummata keenya gabrummaa deebisuuti ilaalcha guutumaa guutuutu shoora kuma barbaadu bas hattoota kashlaboota biyyattii laaquu barbaadanii jijjiirama kanarraa gufuu ta'uu barbaadan. Kuni ummata yoo irraa hatattamaan tarkaanfii irratti fudhanne ummata waliin buusanii ummanni kun ummata hattoota malee ummata Amaaraallee bakka bu'an nama bakka bu'an illee qaban kashlabboota karaa irraati. Humni kora bittinneessaa bulchiinsa magaalaa Dirree Dhawaatis miidhaa addaa ummata Oromoo magaalattii keessa jiraatan irraan gahaa akka jiru jiraattonni magaalaa Dirree Dhawaa ni dubbatu. زلالم عالم ختوم مورمو خهيدا مورمو خشفق مورمو خسام مورمو ما لفتاخل ما لفتا مرجي خنيا نجمو زلالم Dirree Dhawaa keessa nageenyi ni jira jechuudhaaf nuti ijoolleen Dirree Dhawaadhaa keessaafuu hanqa qafiiraa fi ammisteenya roorroo addaa takkaan nurra deema nuti ijoollee Oromoorraa roorroo nu deemu jirtu nama dhahaa haruu miti admaa battanaa jaan isaan karoora wali baafatanii eeriyaa hanqa magaalaa hanqa bika baankii fi hanqa dukkaanni jiru kanarratti waa kaasanii firiin kudhan dhahaa darbaatii firiin soddomachi waa zarafuurra jiran. Korobattannee isaa jaan kanneen nurraatu jira silaa nu jidduu baanii cufa hirabbeeyyina qaceellotti firraa dhorkuu dandeenya. Nuti humna guddaa humna bal'aa jenneeti suuta qusannee suuta irraa dhaabbachuu jirra malee silaa nu jidduu baanii ijoolleen firraa dhorkiti. Nu jidduu seenaniiti ijoollee teenya tumanii ta isaanii tatumamtu ta hidhamtu hin agarre. Teenya tatumamtu ta hidhamtu dhumne baqachaa ooluu dadhabne mirgi isaanii eeggameen beeku. Ka hidhame waasii 8,900 baasna dadhabannee jirra arrallee borullee haa nu dirmatan bakka jiranii. Rabbii jecha nu dirmadhaa. Mootummaan namoota adda durummaan magaalaa Dirree Dhawaa shoror keessa jiran irratti tarkaanfii seeraa fudhachuu akka qabus jiraattonni magaalattii gaafatu. Takka takkatti seeraaf dhiyeessuu qaba. Caljee yeroonii fi hawaasni dhumu eega namni du'ee lubbuun namaa baddee qabeenyi badee booda nageenya tasgabbeessina jee deemu osoo hin taane osoo fi rakkoon san hin uumamne dura qoratee magaalaa hunda. Musaatii Dirree Dhawaa irraa himu. Qeerroon magaalaa Finfinnee masaraa biyyaalessaatti sirni nafxanyaa leellifamuun warri mirqaanee magaalaa Finfinnee dirree jeequmsaa godhuuf sochii bal'aatti jiru jaanii jiran. Qeerroon magaalaa Finfinnee waan hin malle argutti jirraa jaan. Mootummaan hatattamaan gocha garee kanaa dhaabsisuu qabaa jaan. Qeerroon magaalaa Finfinnee OMN'if yaada kanaan akka jaanitti uummanni Oromoo gaaffiiwwan gurguddoo qabatee qabsaa'ee jira. Qabsoo kanaanis wareegama qaalii kafalee jijjiirama fidullee mootummaan qabsoo qeerrootiin fuulduratti dhufe gaaffii uummata Oromoo deebisuu hin dandeenye jaanii jiran. Gaaffii uummata Oromoo deebi'aa jira nama kamiifuu gaaffii ta'a hin deebine. Akka walii galaatti gaaffii uummanni Oromoo gaafate tokko lamanneetu lakkoofsaan fixuu hin dandeenyu. Gaaffiin uummata Oromoo deebi'eera jedheetiin hin yaadu waan lafarra mul'atullee jira waan ta'eef uummanni Oromoo waan takka ni arge malee ittiin fayyadamne. Deebi'ee jechuudhaaf wanti kaleessa gaafatamaa ture baay'eetu jira waan ta'eef wanti baay'een sun yoo deebi'ee kan jennu. Gaaffii abbaa biyyummaa keessaa afaan hojii afaan Oromooti akka ta'u guutuu biyyattii keessatti jechuudha.
Kun ammoo magaalaan Finfinnee kan handhuura Oromiyaati. Gaafiin qabu kun saba biraatti gaafii dhiyeessuu hin qabnu ture jalqabumarraa jechuudha. Namni biraa kennoo jedhu nu gaafachuu danda'a malee nuti keenya innee gaafii nama biraatu dhiyeessuu hin qabnu iyyuu gaafiin kun deebi'ee kan jedhuuf hin deebine. Bakka gaafiin gaafatame kan uummanni hedduun irratti wareegame hin deebiinitti sirna nafxanyaa kan biyya balleesse faarsuun sirri akka hin taane simanii jiran. Uummanni Oromoo waan barbaade argachuuf ammallee abdiin isaa qeerroo akka ta'e dubbatan. Qeerroon abdii biyyaa ta'e tokkummaa isaa kan duraanii caalaa cimsachuun barbaachisaa akka ta'e simanii jiran. Yeroo kamittuu diinni keenya nafxanyaa waan ta'eef qopheessinee ittuuf qophoofnee biyya keenya eeggachuu fi lammii keenya eeggachuun dirqamaa jedhan. Nafxanyaan murna humnaan qawweedhaan afaan qawweetiin uummata bulchu jedheen beeka. Nafxanyaa yeroo kamiyyuu warra duguuggaa sanyii geggeesse waan ta'eef warra harkaa muraa fi harma muraa raawwate waan ta'eef yeroo kamiyyuu ni balaaleffatamu malee faarfamuun isaan irra hin jiru jedhan. Rabbiin qabna rabbi gadi qeerroodha qabdan. Abbaan biyyaa kaleessa illee sirna kana kuffise masara mootummaatti illee ka hooggansa keenya illee ol baase qeerroodha. Qeerroo fi qarreedha guutuu uummata Oromiyaati. Tokkummaan yoomiyyuu caalaa yeroo ammaa kanatti sirriitti nu barbaachisaa waan jedhu kun dhaamsallee amaanaallee waan jedhu of keessaa qaban. Gareen qabsoo Oromoo butee fayyadamuu fedhuu fi sirna nafxanyaa deebisee ijaaruu fedhu magaalaa Finfinnee jiddugala jeequmsaa fi hokkaraa gochuudhaaf socho'aa jira jedhan. Maqaa hiriira yaamuujuun gocha hokkaraatiif qopheessaa jira kan jedhan qeerroon Finfinnee mootummaan gocha kana hatattamaan dhaabsisuu qaba jedhanii jiran. Qeerroon qaama olaantummaa nafxanyaa deebisuu fi mirga uummata Oromoo dhiibuuf socho'aa jiruu fi hokkaraaf qopheessaa jiru callisee hin laalus jedhanii jiran. Mootummaan kana beekamtii kenneef yoo kabaasu taate kallattiidhaan qeerroo fi qarreen keenya gara qabsoo akka deebinuudha kan agarsiisaa jiru. Hiriira qofa osoo hin taane gareen hiriira kana yaamu mataan isaa ayyaman qabu jedhan. Bakki yaadannoo wareegamtoota aanolee bakka godaannisa Oromoo hundaa waan ta'eef namni hundi deemee daawwatee seenaa dhugaa arguu qabaa jedhame. Bakka seena qabeessa kana beeksisuudhaan dhaloonni seenaa fi akka baru godhuun barbaachisaa akka ta'e jiraattonni aanaa Heexosaatii fi hayyoonni himan. Abrahaam Birruu dabalata qaba. Siidaan yaadannoo wareegamtoota aanolee godaannisa Oromoo gita bittaa nafxanyaan dalagamee fi diddaa Oromoon sirnicha irratti godhe yaadachuuf ijaarame. Aanoleen bakka gadoo osoo hin taane bakka irraa barachuu qabnu jedhu jiraattonni aanaa Heexosaa. Bootaan tun bootaa gadoo uduun taane bootaa taariikh ilma dhuufuu qabamu jedhanii qabadhaan nu jennu yaada jaarsonni keenya. Akkasumaan qabanne mangistiin kun irratti dhufe. Dhufeetiin hin jennaan hin ijaarameetiin hin jennaan manni kun ammallee gadoo hin ijaarame. Akka beekuu qabdanis kan nullee beekuu qabnu gadoo hin ijaarame. Gadoo uduun taane taariikhaati. Asirratti gabbiseetiin asirra coomuun fide kana hin irraanfatan nu qabsisaniif hin jiran. Aanoleerraa diina nu cabse deebinee irra aanuu akka dandeenyu kan irraa barannuu deebinee diina nu cabse mo'achuu akka dandeenyuu fi irra aanuu akka dandeenyudha. Dhaamsi ani dabarsu Oromoon hundi silaas dhufuu qabdi. Bakki kun onee mul'achuu hin qabu jechuudha. Manneen barnootaa Oromiyaa keessa jiran mandaatorii bifa ta'een bifa dirqama ta'een manneen barnootaa Oromiyaa keessa jiran dhuguu danda'uudha qaban. Kan calanqoo akka gaariitti deemaa jira. Aanaa Heexosaa magaalaa Itayyaarraa karaan lafa yaadannoo wareegamtoota aanolee geessu caccabaa akka ta'ee fi bakka seena qabeessa kana daawwachuu jajjabeessuuf hojii dabalataa akka barbaadu taajjabneerra. Lafa kana sirriitti beeksisuun dhaloonni seenaa ofii akka beekuu gargaara waan ta'eef Oromoon kutaa Oromiyaa cufa jiru bakka kana daawwachuun seenaa dhugaa iyyaafachuu qabaa jedha xiinxalaan siyaasaa Jawaar Mahammad. Kun iddoo seenaati. Seenaan garuu kan naannoo kanaa qofa osoo hin ta'in kan Oromiyaa hundaati. Kanaaf ijoolleen barattoonni dubartoonni dargaggoon manguddoon bakka kana dhufanii daawwachuu danda'uudha qaban. Waan naman dhagahamu jira jechuudha waan irraa hubannu jira jechuudha akka of yaadannu nu godha jechuudha. Kanaaf bulchiinsi aanaa kanaatis biiroon aadaa fi beeksisa aadaa fi turizimiitis kan godinaatis kan Oromiyaatis waan kana jaaruu keessaniin akka sagantaa godhatanii barattoota isaanii as fidanii akka barsiisaniif hojiin bal'aan irratti hojjetamuu qaba. Nulleen akka miidiyaatitti warri gaazexeessitoota sirriitti irratti hojjetuu danda'uudha qabdanii nullee irratti hojjenna. Namni keenya kana dhufee bee arguu kun seenaa kijibaatii miti. Gannoo barbaachisa. Asitti yakka kan irratti hojjete sirna naftanyaa sirna Minilik. Uummanni Shawaa, uummanni Manzee hin jenneen. Kanaaf uummanni Amaaraa nu keessa jiru hiyyeessi miskiin nu keessa jiru obboleeyyan keenya nu wajjin jiraachuu danda'uudha qaba jechuudha. Jiraattonni aanaa Heexosaas lafa kana sirriitti beeksisuudhaaf bulchiinsi aanaa hanqina akka qabu himanii jiru. Aanoleen 2001 irraa ka'ee haga ammaa hin haaromfamne.
hin arfamne akka nu haaromsamuu bishaan akka galuu asitti jechuudha ummanni bakka kanaa mi'amu jira bishaan akka galu akka deebi'ee ibsaan galu akka karaan hojjetamu ammallee nu lafa seenaa tana ofii kennallee taane isinis taatanii obbo Jawaaris ta'e lafa tana lafa seenaa tana nu jalaa akka hin banne nu jalaa akka hin balleessine akka waan gaarii nu hojjetan hin barbaannaa lammaffaa immoo ani ka jedhu ummanni Oromoo baaleen jiru ka birritti jiru ka bakka hunda jiru ol ta'uu nu barbaachisa nu yoo ol taane malee diina cabsuu hin dandeenyu. Bulchaan aanaa Ixoosaa obbo Idriis Jamaal bakka kana kunuunsaa akka jiran himan. Iddoon kun uummata Oromootiif iddoo seena qabeessa aanaa keenya qofaaf qofa osoo hin ta'in uummata Oromootiif iddoo seena qabeessa waan ta'eef dhalootarraa dhalootatti akka darbuu danda'u kunuunsa bareedaa gochaa fi jirra naannoon Oromiyaallee nu gargaaraa jira akka naannootitti waan ta'eef biiroon aadaa fi turizimii nullee akka bulchiinsa aanaa Ixoosaatti kunuunsa barbaachisu goonee fi dhalootarraa dhalootatti haala ittiin darbuu danda'u akka daawwatamu godhaatiin hin jirra. Lammiilee sababa qabsootiin wareegama guddaa kafalanii haala hammaataa keessa jiran uummanni Oromoo tumsuu akka qabu dhaamame. Godina Arsii Lixaanaa Dodolaa magaalaa Herarootti sagantaan yaadannoo namoota fulbaanaa 28 bara 2009 wareegamaniif taasifameeti jira. Lammaa Hussein dabalata qaba. Bara qabsoo lagannaa gabaa hiriira nagaa fi hidhannoodhaan guutuu Oromiyaa adda addaatii taasisaa turan qeerroo fi qarreen jaarsii fi jaartiin xiiqii fi onneen isaanii jilbiifatuu hin feene bakka hundattuu humna rasaasa dhukaasu fuuldura dhaabbatuun mormataa turaniiru. Jiraattonni qeerroo fi qarreen magaalaa Heraroo qooda qabsoo kana keessatti gahee guddaa qabaachuu bira darbee guyyaa tokkotti fulbaana 28 bara 2009 namoonni 24 lubbuun irraa wareegamaniiru. Namoonni yeroo sanitti miidhamni qaamaa guddaan irra gahee fi humni isaan kunuunsu irraa wareegame miidhama hedduuf saaxilamuu isaanii himatu. Nama hojjetee bulu nama mataa kiyyaallee maatii kiyyaallee nama hojjeteetiin nama tajaajilu amma dhuga gaafa dhaawamiiti luka kiyya lamaantu walitti dhaawame dhaabadhee hin danda'u deemee hin danda'u qabeenya qabullee amma yeroo ammaa fayyaa kiyyatti baasaa gammaan fayyinee qaamni kiyya gara narviititti jijjiirame dhibeen kun gara narviititti jijjiirame mana yaala guyyaa mana yaala mara irra deema. Ufiifuu mataa kiyyaayyuu waa godhuu hin dandeenye maatii kiyyaaf dhiisi nama dhibamu amma yeroo ammaa kana nama dhibeen itti jiru. Ijoollee ati horachuu dadhabee amma haamuu miti qaamni muluunnatti hin jiru haamee hin danda'u amma qaamni garaa keessatti na jedhee sakaalameetiin hafeetiin amma qansira namni waan dalageetiin jiraadha gizee amma. Kanan dhabe jarana kafanan baafadhe jarana kafanan narraa baye irsa ofii kafanni narraa baye daa'ima guddisuu hin dandeenye daa'ima kunniin naalaa hoo dhibamu. Karaa irratti nafee. Yeroodhaa gara yeroottis tumsa deeggarsa iddoo manaa fi rakkina kanneen mootummaa gaafatanii furmaata akka dhabanis ibsu. Aanaa Dodolaa waajjira haga afuriitti iyyannee waajjira godina Arsii Lixaa bulchiinsa godina Arsii Lixaatitti aanaa iyyannee nu haa qarqaaramu. Uummanni kun nu haa qarqaaramu lafti nu haa kennamtuu fi yoo hatta birriin illee jiraachuu baate lafti magaalaa mararra jirtu nu haa kennamtuu fi nu haa qarqaaramu maatiin kun maatii adda nama guddisu dhabeetiin badhee maratti kufee akkanatti hafe kana nu haa qarqaaramu jennee qarqaarsa dhabnee irraa gammaa durasii akkuma duratti nama qaama nu bira dhaabatu dhabnee jirra. Namoonni kunniin bilisummaa saba kanaatiif wareegaman waan ta'eef guyyaa yaadannoo isaanii sababeeffachuudhaan jiraattonni qeerroo fi qarreen magaalaa Heraroo maatii qabsaa'otaa wareegamaniitiif birmannaan akka taasifamuuf haala mijeessaniiru. Wareegamni ilmaan Oromoo iddoo maratti kaffalan bilisummaa nuti har'a argine fiduudhaaf kan jedhis ta'e akka mootummaatti ni hojjanna jedhaniiru. Warra har'a ulfinna nu godhan kanaaf yeroo kamiyyuu isaan cinaa dhaabbachuudhaaf qophaa'aa ta'uu gamanumaan isin ibsuun barbaada. Ammaaf maatii wareegamtootaatiif sassaabamee fi kan waadaan galame jireenya namoota maatii irraa wareegamaniitiif akka oolu qindeessitoonni sagantaa kanaa ibsaniiru. Mootummaan harka isaa hojiilee nageenyaa fi misoomaan cinatti tumsa addaa taasisuu akka qabus miidhamtoonnii fi maatii wareegamtootaa gaafataniiru. Mootummaan yaa gargaaru. Dargaggoon keenyallee oolee nu haa galu. Jaarsi biyyaa keenyallee oolee nu haa galu. Biyyi keenyallee Heraroo keenyallee lama. Hospitaalli Sabbataa ijaarsisaa waggaa 10 dura eegalame karaatti hafee bifa haaraan eegalame. Ijaarsa hospitaala kanaa bifa haaraan eegalameef bajeta birrii miliyoona 500tti siquu ramaduu isaa kan beeksise biiroon fayyaa Oromiyaa. Waggaa lama keessatti xumuramee akka hojii eegaluuf abbummaaniin hojjedhaa jedhe. Ijaarsa hospitaala kanaatti abdii hotachuu isaanii kan eeran jiraattonni magaalaa Sabbataa yoo galma gahuu ta'e eegalamuunsaa gaariidha jedhani. Yoon ingidaa bal'inaan isinitti hima.
ijaarsaa mudateen waggoota dheeraaf karaatti hafee hawaasas abdii kutachiiseera. Marii fi qorannoo taasifameen booda biiroon eegumsa fayyaa Oromiyaa ijaarsa hospitaalichaa abbummaan fudhatee akka eegalchiisu murtaa'eera kan jedhan hoogganaan biiroo eegumsa fayyaa Oromiyaa Dr. Darajjee Dhugumaa biiroon isaanii bajeta birrii miliyoona 500tti siqu ramaduun bifa haaraan hojii eegalchiisuu isaa miidiyaaleef ibsan. Gaaffiiwwan kan hunda karaa hiikuu dandeenyu yeroo ammaa kana kan nuti jalqabnee jirru eegumsaalli kun waggaa lamaa gaditti xumurama jenneeti kan nuti yaadnu sanduuwwan osoo hin taane siree 250 keessumattuu immoo tajaajila ammayyaa ta'an kan namoonni balaa cimaatiin isaan qunname kan keessatti yaalamuu danda'an intensive care unit kan jedhamu daa'imman balaawwan ciccimaan irra ga'ee fi dhukkubni ciccimaan qabatan kan keessatti yaalaman faarmaasii guguddaa gara magaalaatti kan banamu kan komitii faarmaasii kan jedhamu uummanni alaa kan sirriitti fayyadamuu danda'u akkasumas immoo kutaa opereeshinii gurguddaa afur of keessatti kan hammate gamoon kun ni qaba siree ciisichaa babal'aas ni qaba akkasumas hojiiwwan guguddaan hospitaala waliigalaa keessatti hojjetamu as keessatti akka hojjetamutti yaadamee qabamee jira jechuudha. Uummata miliyoona 1.5 kan ta'u kaachimantii hospitaala kana jalatti kan yaalamuu danda'anidha. Ijaarsa hospitaalichaa bifa haaraan eegalame kana dhaabbata hojii ijaarsaa yootu raawwata. Guyyoota 740 yookaan waggaa 2 keessatti xumuree hojii eegalchiisuufis waadaa seeneera. Sadarkaan hospitaala ijaaramuu olaanaadha kan jedhan itti gaafatamaan waajjira eegumsa fayyaa bulchiinsa magaalaa Sabbataa obbo Abdurrazaaq Ahmad ijaarsi hospitaala Sabbataa eegalamuun rakkoo hawaasa naannichaa gama hanqina dhaabbilee fayyaatiin qabu furuuf abdii gaariidha jedhu. Jiraattonni magaalichaa OMN dhimmicha irratti dubbise gama isaaniitiin karaatti hafuu ijaarsa hospitaala Sabbataan abdii kutachuu isaanii ibsuun yoo fiixa ba'eef gaariidha jedhan. Akka mammaaksaatti ta'e sirumaa namni mammaaksaatti galee boodayyuu dhaabbadhu hafee akka hospitaala keenyaa jedhanii akkasitti namni illee walitti qoosa. Akka jalqabame kanatti oduu fiixanuu ba'ee waan isaa bakka nu ga'e waan gaariidhan jedha. Egaa har'atti waan galata galfannu nu jalqabame malee galata isaa galata afaan gunnee ta'u waan gaarii dubbannu gaafa xumuramee bakka nu ga'e waan gaarii hawwinaa gaarii nu haa ta'u dhugaa nu haa ta'u jedha. dhumarratti bishaan hidha humna elektirikaa malkaawaa kannaaf irra garagalee oomisha qonnaa maasii keessa jiru nu jalaa mancaasaa jira jechuudhaan qonnaan bultoonni komatan. Haala kanaan itti fufnaan deeggarsa midhaan nyaataatiif Godin Arsii Lixaa Aanaa Adaabaa ganda qonnaan bulaa Honxee Aloolaa fi Gadeedoo jedhamu keessatti bishaan sababa hidha malkaawaa kannaatiin ofirra deebi'e oomisha qonnaa gahaa dhiyaate hedduu mancaatiif saaxileera. Dhaabbanni kun humna tajaajila ibsaa biyyaaf kan maddisiisu yoo ta'e iyyuu qonnaan bultoota ollaa isaa jiraniif bu'aa tokkos osoo hin laanne hammeenya hedduuf nu saaxileeraa jedhu qonnaan bultoonni. Tartiiba isaatiin ka qabatee dhufe talbaa qabatee xeefii qabatee garbuu qabatee sadarkaa arfaffaa irratti kunoo qamadii seeneera. Qotee bulaa eegatayaan baradhee mindaan qabu. Lafa qotee ittiin jiraadha. Lafa qotee ittiin bulcha. Maatii kiyya kanaan tajaajila. Kanaan fayyaa isaanii tajaajila. Kanaan beeladoota kiyyaallee kanaan addallaphaa ture. Wanni ani ittiin jiraadhu kana. Yeroo ammatti bishaan ciise kun yoo xiqqaate maasii qonnaan bultoota hedduu of jalatti to'atuudhaan sanyiin maasii kanaa guutumatti tajaajilaan ala akka ta'u godhee jira. Bulchiinsi dhaabbatichaa ija hammeenyaatiin nu ilaalaa kan jedhan qonnaan bultoonni naannichaa sanyiin maasii keenya irraa mancaafamaa jiruu fi beenyaan akka kafalamu. Sanyiin birootis akka hin mancaanee fi mootummaa fi dhaabbatichi furmaata nuu kennuu qabaa jedhu. Nu hadhaa gisee hunda mora kooba'uun kenna kun nutti hadhaa. Kana waan ta'eef ija bal'innaan oolchee osoo hin bulchin guyyaa osoo ittiin kennin mootummaan yoo mirga ilma namaatii eeguun dhugaa ta'e yoo nama du'a jara tajaajiluun ka dhugaa ta'u taate nu haadha qabu. Itti aanaan bulchaa bulchiinsa aanaa Adaabaa obbo Ahmad Kadir gama isaaniitiin komiin qonnaan bultootaa dhugaa ta'uu erga mirkaneessanii booda. Dhaabbatichi komii qonnaan bulaa furuudhaaf gurra kennuu caalaa falmii lafa qonnaa irratti xiyyeeffatee jedhu kun immoo har'a guyyaa qonnaan bultoonni komii dhiyeessitan wanta dhiyaatuu malu akka hin taanes himaniiti jiru. Yoo rakkoon bafarsoonni uummanni rakkatee horiidhaan itti deemu yookaan qonnaafuu itti aggaamu warri humna ibsaa kana dhufnee waliin mari'achaati turre rakkoo kana waliin gahee kana wajjin wal qabatee yeroo laallu keessatti isaanillee yeroo qonnaan bulaan kun facaasu odoo lafa isaanii ka ta'u taate kaartaa isaanii keessa ka ta'u taate akkuma duraaniin baratame sana dursanii waliin mari'anna ture. Gaafiin kanallee hin turre jechaadha. Lafa keenyatti dhiibanii isaarraa eeggataati. Yeroo ammaa gandoota ollaa hidhichaa jiran keessatti lafti qonnaa abbootii warraa 400 ol ta'an sababa bishaan humnaa ol guuteen sanyiin isaanii manca'uu isaanis irra geenyeerraa jedhu obbo Ahmad. Ammoo xiqqaate gammaa ogeessa keenyaan kan adda baame ogeessa waajjira lafaa gandarraa qabna hojjetaa misoomaa asirraa qabna kana wajjin hanga ammaatti ganda Gadeedoo qofarraa yoo xiqqaate lafa hektaara 235 kan ta'u manca'ee jira jechaadha ammatti. Akkasuma ganda Haaroo Hunxee keessattis gara hektaara 244 qabxii 75 manca'eera. Waliigala abbaa warraa gandoota kanneen lamaan qofarraayyuu gara abbaa warraa 427 ol kan jalaa manca'e ta'u. Bulchiinsa dhaabbatichaa caaseffama
ummata ollaa itti hubatuu fi komii hiikuu danda'u irratti riifoormii yookiin haaromsa barbaachisaa jedhu obbo Ahmad. Komii fi fedhiin qonnaan bultootaa kun hanga hiikamutti qaamolee bulchiinsa sadarkaa olaanoo wajjin ni mari'anna. Hanga haqni qonnaan bultootaa kun argamuttis ni qabsoofna jedhaniiti jiru. Humni namni itti gaafatamaa malkaa akkannaa kanarra jiru hawaasa naannoo gargaaruuf ka'umsi isaa xiqqoo keessa hin jira. Waan taajjabne keessa fiigee hawaasa gargaaruuf hin shaakala garuu humni isa jala jiru keessa dadhabsiisu jira. Riifoormii barbaadaa jechaadha. Riifoormiin gubbatti jalqabe sun seenuu qaba. Wanni amma duratti uummanni boo'ee kaasu riifoormii barbaada. Kanaaf mootummaaleen kanarratti xiyyeeffatee deemuudha. Nutis uummata keenya cinaa dhaabbannee rakkoon uummanni kaasu kun dhugaa ta'uu isaa. Even laftummaanuu oduu kan malkaa akkannaa ta'e oomishni kun kan ganda kana qofa osoo hin taane kan biyyaati. Guddina biyyaa keessa gahee qaba. Kana laaluu danda'uu qaban. Oduu laftummaanuu kan isaanii ta'u taate jechaadha. Kanaaf naannoo kana keessatti nullee waan nurraa eeggamu bahuudha. Oduu isaa kanaati mariitiin jira daawwattoota keenya kabajamtoota waraabula.